Nagaan keessana baay'atu akkam jirtu hordoftoota gonfoo miidiyaa. Egaan yeroo darbee akkuma beekamu mucaan gammee jedhamu dambi doollootii ka'ee hanga Finfinneetti gara paabilikii jalatti rarra'ee magaalaa Finfinnee dhufuunsaa ni beekama. Egaa mucaan kun nama karaarra jiraatuu fi nama abbaa hin qabne haadha isaa wajjin nama rakkatee jiraatu jedhame. Kanaaf mucaan kun kan inni akka kanatti paabilikii jala taa'ee gara Finfinneetti ol dhufe. Kun sababiin isaa sababa rakkinaatii jechuudha. Gaafa Finfinnee dhufu bakka turtii fi nama isa gargaaru waan hin qabneef yerooma sana shufeeronni gara dambi doollootti deebisanii turani. Haa ta'uutii garuu namoonni baay'een mucaa kana deeggaruu barbaanna wanta jedhaniif namni hundumtuu irratti mari'atee amma gara magaalaa Finfinneetti deebi'eeti jira. Egaa akka namoonni garaagaraa jedhanitti namoonni baay'een inni kaan nan guddifadhaa naaf kennaa, inni kaan immoo nan gargaaraa jechuun miidiyaa isaanii irratti dudubbachaa turani. Dhugaadhumatti mucaan kun nama deeggaramuu qabuu fi nama gargaaramuu qabudha. Maarreegaa guyyaa har'aa maqaa haadha isaatiin akkaawunti nambariin ni banama jechaati jiru. Kanaafiyyuu namoonni hundumtuu mucaa kana hanga dandeenyu gargaaruu isiniin jenna. Haadha isaa wajjin gammadee umurii mucummaa kanatti akka jiraatuuf mana namaas osoo hin taane jireenya mataa isaanii jireenya of danda'e tokko akka jiraataniif namni hundumtuu ga'ee isaa akka ba'uuf gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa mucaa kana deeggaru bira dhaabannu gargaaru isiniin jenna. Akkaawuntii banamu irratti gargaarsa akka gootaniif isiniif dhaamna. Eebbifamaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu.